Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi gaa darbiifiti. Abbaaliina. Oo seenaa Salaamu mee. alaikum. Waalaikum salaam tullaa Akkam barakaatu seen. Ay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate. Du'aan keenya qeebalamteen saa yaa yaa Rabbi khayruman godhi gaa. Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kophaa seentee dheeyitee. Isaan kuttee mucaan kun hin gaammaan dhufne dhiiroo. Dadhabnee rabbiin kadhannee. Xayyaarri kaan illee nagee biyya ture jira warra godaa kana keessa jiraatan. Oo jarama boo jiroo nama jiraachuu danda'e qoy isaan keessa jiraate. Biroo maal eegi jirta too? Aboo biroo kiyya tokko na himi. Tanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjiin jiraanna biyyi teeysanii. Dhufu jira? Ee. Maal ta'an dhiiroo xayyaarri illee kan duraatti illee nagee biyya ture jira. Ee ammoo warra ammaa kana keessa jiraachuu ni. Ani illee marsaa kiyya illee jira marsaa kiyya keessa jira. Anillee kiyya naa dhufee jira naa dhufee. Dhufee? Ee. Okay, innis. Wayii saayibni kiyya kun maaluma jiraate? Ilmaan harmee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjiin jiraanna biyyi teeysanii. Kan na boonsitu anis biyyan qaba biyya too yaa harmee biyya badhaatu ilaalime jaalannee wasirraan fagaanne. Oo. Ilmaan harmee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjiin jiraanna biyyi teeysanii. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi gaa darbiifiti. Dabbamaan bikkuma fadhee ba'a. Yaa Allah yaa Rabbi jabaa. Dhuftee talatee. Abbi Foto dabri usta. akkam jeesi? Eh. Baaba. Oh. Maal taate? Abbi Oh. wayii siima jeeti. Naayima haduba maal ogumee ka abbii abbii jechaa oolte. Barnumaan sodaadheeti baaba. Dubbadhuma. Baabaayee heerumuufi. Hii? Heerumuufi. Ee baabaayee heerumuufi deema. Hayto nama duba guddistee ati baabiyyee baabukkaa maarree jettaasi. Eessa silaa mucaan haa jiru? Baaba gurbaan nama akkam seete miskiina kana. Miskiina hoggaa jettu mee afaan Oromoon naa hin miskiina kana. Jechuun nama haalaa fi amala qabu gaa. Duraanuu akkanuma jettee naan himtu duba dhibdaamti eessa mucaan silaa? Asuma baaba dhimma sanaati amma biyya alaarraa dhufe. Maaliin dhageessa? Biyya alaatii. Ee baaba biyyuma alaati. Akkanatti si beekaa bariyaan talatiyyaati. Haayee an baaba siin boonsaa bar intalti tee ganaan itti boontaa. Akkami silaa intalatiyya gurbaan ilmii ni qaba? Ee ni qaba abba. Imaanaa fi baadaa ni qaba? Ee likki qaba. Akkana kaan talatiyya bika jiitu nu seente akkam? Haayee gaabba siin boonsaa bar. Bar tanaafin bar dur gurbaa amma dura dhufe san si kannuu didee bar carraa kanaatti dhufa jee. Yoom duba wal nu barsiista nama alaa biyya alaatii dhufe kana gaa dhalaan sitti jarjarti. Hin tursiisin egaa boruu boruu tana gaa wal nu barsiisi. Horii jettee baaba. Hayyee hayyee. Bishaan ni qabbanaa qaba. Bishaan qabbanaa fakkaata. Ay bro, maa irra wal taatan ni ilaadame? Kalee egaa wanni irra wal taane akka mana isaanii boru dheynu. Achirra wal taane egaa abbaa isiitis ittiin ta'e girtii misiin. Soo san irra wal taane egaa har'aati laazima deemuu qaba irra. Aboo akkas taanaan rabbi si raffisu abbaan isii haadhi daabeete sana. Akkam hoggaatti? Hoggaan jiru abbaan isii manguddoo meeqa deebise abbaan isii sammuun isaa kanaan daleete abbaa kiyya. Maallaqa ammoo? Maallaqa ammalee sossoos jala. Manguddoo ari'ee deemu dura. Manguddoo qiimaan ariineen jeeboo ilmoo isii fuudhu dhufan. Bakka egaa diroo naaf kan nuuf ari'uu mala maal asiis. Toona too akkasumaaf laaleen ta'a. Laazimaa miti Rabbi isaa milkeessu akkas taana akkuma afaan keetii kana si haa godhu. Abbaan isii maaliif akka maallaqa fadhu hin beeku waraana namni sanattu. Maallachi dullachi sana. Mola agartee. Ammoo asoo jirraa miti umri dheerattii bara. Ni bilbilte? Laazimaa miti wanti sanatti. Mee haasofsiisime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami ati hoo? Nagee alhamdulillah. Atoo akkami? Alhamdulillah gaa yaada kee malee. Anillee akkasumaati. Akkin jeeti. Abbaan kiyya si eegu jiraati gaa hin turin hayyee. Abbaa kiyyallee itti himeetiin jira. Itti himtee jirta? Bakka hayyee itaati. Anuu ammaan tanaan shawaraa bee hin dhufa silaayisi. Uffata hoo akkamiin uffadhame? Gaafi bareedduu na gaafatte. Garuu abbaan kiyya kofoo gabaabduu, kofoo jilbarraan uraa waan akka kofiyaa kana hin fadhu garuu. OMG. Bakka akkas taanaan gaa waan eegaa tiyyatti waan hin goone hin qabu dhiisi gaa. Ay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate. Qabaasaati amma dafee kottaayyee. Okay bakka ammaan dhufa amma. Dhageessee liinaa waan akka dhageessee. Faatiraan kiyya keeppii fi waan kofoo shoortii manaan tana hin taatuu fi uffatin naan gatii hedduu. Uffatee dhufti jechuudha akkasii. Wayyaadha kan marxoo uffattee hotu hin jeen. Atoo kan sirni marxoo jetta. Bakka amma uffata baafachuun qaba yeroo. Hin jirtu wanni qabboonummaa. Karaan keenya karaa cufa ilma namaa irraahis waan oollu fuudhaa fi heeruma sunnaa nabii keenya karaanis kanuma kunoo arraan tana guyyaan isaanuma tan akkanaa tana gammachuun musliima lameen wal jaalate wal harkachuuf deema. Arra guyyaan keessan waliif isin qoode haalii fi ollaadhaan namayyuu gammade du'aayin keessanis ona qeebalamte jalanti keessanis ajiraattu waarte. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fil khayri. Intalatti akkam egaa gurbaan tureeti hafe. Haadha futtuun jira jee bara abbaa. Amma karaa jiraan Dawwalteef haa. Eh. Kunoo isaan sahaa. Mee baan irra? Hayyee abbaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seena. Akkam heba? Nagiyaa. Fayyaa. Nagaami. Amansaa Fayyaadhaami. Nagiyaa. Akkami? Nagiyaan dhuftanii. Fayyaa nagaan dhufne alhamdulillah. Elma kiyya kan siyaa deemti duraan nama badaa tokkoon sisee bar. Eebar. Akkam boo ilma kiyya biittee hormaa. Biitii Oromaa bareedduu dhagaa. Afaan goggogaallee laagaa guggee shaqamu. Deetiin. Sodaa fidiitii hotuga. Dhiisi dhiisi dhiisi. Ana dhiise umaa fiddee dhuftu. Sabaa maal Umaa Galatiyya hooga kana qabiiti. Gurbaan nama jiidha fakkaataati. Xiqqoo tana baasaniituma guddoo fuudhanii. Otoo Daawidii Kai fidii fi kottu afaan goggogaa mucaa namaa asii laagaa goggeessine. Yaalma kiyya akkamii haa biittee ormaa akkam jetti bareeddumaa fi. Biitii Oromaa bareedduu abbaa homaa jettu biitii. Yoo silaa bar namni asittis dalagateetu isinuma jiraata tureeti jiruma tanaatiitu beeka biyya namaa tana keessa nama oofa. Ee kaatee beektaa jiruun tokko tokkos mijoo'uuf jira haalli gisee bees. Egaa tanumaaf hin jee nimcooti yallee bar akkanuma silaaleetumaan duru qooqaas gizee isin naa himtu. Ol seenuma keetittiin duru naa ta'e amalli keeti. Kanumaaf hin kophaa kottu siin jee bar. Ee bara duraan nama wajjin waan akka manguddoo qabadheetiin dhufaa isinillee jennaan. Dhiisii jee kophumaa haa dhufu. Ee lakki abbaan kiyya kophuma isaa dhufuu je'ee jette. Ee. Akka isaatus kaamerra guyyaa duraa akka isaa haasoo inni walitti deebinaa yaaduu qaba jeetumaan. Anis akkasuma jeetii yaadee itti hime micoo bar. Hireen qooda rabbiitii miizilaayis. Galma kiyyaa seegaan qaqqaanfatin intaltinis teetiin siin jeeti. Uumaa Maqallee siin gaafanne maqaan kee eenyusa? Maqaan kiyya Jawaari. Jawaar eenyuti? Jawaar Maammadi. Maammaduma ganda keenyaa kana moo? Ee. Yaa warra biraa mataa godhuufi bar gaafanni du'ellee bar hoola sadi binneetiin bar mataa kiyyatti bar asi qallee boo nama akkam seete nama gaarii akka. Abbaa kiyya moo? Ee. Abbaa kiyya ni jira addunyaa bara. Maammaduma Yuusufuma baantaami boo? A'aa. Hii. Abbaa kiyya Maamad Abdurumaanii bara. Oo Abdurrahmaanuma gadda kee gadii kana baantaa? Ni beektaa isaas? Boo ijoollummaa wajji guddannee mi boo wajji mana barnootaa takka qaraane horofa kana lallaaqqachaa. Abbaa kiyya wajji moo? Ee boo. Nama gaarii akkam seete boo? Bara abbaa kee bar gaafa ijoollee silaa numa janneeti bar silaa ilmaan keenya waliif kannine numa janneeti kunooti rabbiin gaa akka fedhe qaba waliin nu fide. Egaa abbaa. Taayigaa talatee yaa kottu asii gurbaa biraan. Lakki abbii dhufee qoy. Ayyaa adeemseen yaa. Ilma kiyya biitii ormaa gaa darara qabdiiti akkam silaati. Biitii Oromaa gaa silaayis namni takka biyyaa bee akkasuma akkam gammachuun jirtutti yaadnis ni jira. Akkasuma amma alhamdulillah guddoon biyyuma san gattuu deemuu. Sasillee gaafanne biitii eessa naan jette bikkiirraa dhufte. Biitii asuma bara ollummaa keenya kana Keeniyaadha. Maal boo Keeniyaa? Hai ee abbaa maali Naayiroobi wanta rakkoo qabaa? Maali abbaa? Mee deebi'atee suulaa tana afaan bawa. Naayiroobi Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufaa. Maali isa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoy waliin seenaa. Har'a du'aa keenya qeebalamteen isaa yaa yaa rabbi khairumun wali gaa. Haatee baatamu hin baatu. Abbaa maali? Hayi bayi isin maali waan xinsu dura taatu ni gartaa jaa. Ulaadha. Hayi bayi nyaate gabricha. Ana ati nana sawwaddaas. Baastee asii dhuftee ala wal mari'atanii jalloo rakka walii tun. Hayi. Ana sossobani manguddoo ammaan na seeni anaa kan. Hayya. Haa baatu qoy isinis gad. Naafis yaa. Hayi tunasii malan abbaas ital. Italli naan baal. Hoggabbame. Hayi. An gurbaa wayin qaba seetii kana siin jee ati Afrikuma tana as naa fiddeeti as malan abbaas ta'a. Abbaa bar akkin jee jaalalumaa bar. Jaalala. Jaalalte taadduu raafteeti jaalala kanaa jira intalati. Hai abbaan teete gaafa ol fuutanii sanii yaadattu gaafa. Nyaata gaafa sita biddeenni gaafa biddeenni sumuuniitti baan taati. Zamana keessan biddeenni qarshii 50 kanaati. Ammaan tana kana naasuu ta haadhateetii fi kiyyaa. Duba teetumara dhaabii ilaale haa duba abbii. Yaa boo zamanni saniif zamanni kun walitti deemu yaa micoo hin shawwadamin. Aan sitti hime. Inumaa teesseen naammoo kortaa. Amma tuni ta xiqmiit malee ta gaafasii bar jaalala dhugaa jira. Hai abbii tiyyatuun duba maali duba? Mee gaddee mi'aatee gaafa. Tiyya tana mi'ooytuu akka ajaa'ibaati. Naan moromtiisa tun. Hayi. Mee keessootuma kanaa hunduu hin eetan kan irraa dibsi niiraan amata 2 guutuu niiraa asirra hidhee deemu jiru. Tanallee na baasisiista tamiin hin baasu jee. Ati koo kanneen guddoo fuudhaaf hin deema kan mee deebisisootuma kanaa. Maali abba? Hayi mucaa fuudhuma tanaa na fiddee taate biyya alaatti naan jetta. Osoon asii si dhiitee sin kombalchine keessootaa kana fuudhi bahin irraa gadi. Deem deebisi maallaqa kiyya. Hayi. Afaan dhaabdee teessenu. Lina, inta maal taate? Maal taane? Inta maal taate boo'aa jirta bar? Maal taane jiba? Osoo laalee si arguu maal taate? Abbaa kiyya gaanii beektaa mi amma? Maal si godhe eegalee maal? Abbaa kiyya haalarraa dhufe sana kan hin siin sanga. Oo kaasan. Mana yaaminaan jee afeere eegas boodi mucaa namaa qaanyeessi aree. Duuba kana jettee gocha? Amma eessa deemta duuba? Kookaa bitee filee deebisinaan jenne deebisi. Amma deebisuu deemta? Ee deebisuuf hin deemu. Deem deebisi bakka tanaan ta'e boo'ee naa sirratti dubbata. Fokkisaan bareedee kijibni dhugoome haqni taa'ee gate. Yaa gooftaa dukkanaa jijjiirtuu ifaanii kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa ibidda. Naayiroobi Afrikaa tana jettee boo? Abba. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufa. Maal eessa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufa qoy waliin seen. Haatee baatamu hin baate. Abbaa maali? Hayi bahii siin maali waan teessu. Kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa. Yeroo isaanii kiyya kun maalirra gahaa? Mee qoy dawwaleetiin gaafadha. Hello bro. Lakkii hoo adeero. Abbaan miiciyyoo warra naqaanyeessee miti adeero kabajaan horkee jira bar. Dhiisi boo waa hundaa otoo gisee dhufne asoo namni ol bootiin jedhamu ulaa duraan jira mee. Ayyaa ayyaa. Eenyu boo? Tuni gaaboo habibi. Nagaa nagaan dhufte. Akkami ararra? Saayibii maal si jee gadi intalaa mee dheeyitee dhufte maal fakkaate haa akkam taate hoo? Amaan adeerootis diraamaa akka har'aaf takkaa ilaaleen beekuun sin jee bara. Maali maal si godhan hoo dirama hunda? Abatoo si warra soddaa kun dhaqan soddaan taayyeetiin dhaqeemi. Ayee. Na sodaachisee na ari'ee jaarsi. Na ari'ee. Waan arii walii lamaa miti adeeroo. Achi dheeyitee achi si ari'a? Arii walii lamaa sibiila wallee gaaf dur mana keessa kaatee sana gabbaasee na galaan fiigu sibiila. Sibiila ammoo sanuu. Sanuu sibiila gurguddaa na haa kamsee. Hayee. Liinaan maal jetti duuba? Liinaan maal jette guuta keessii gabbaatee maali abba jettuun deemnarraa nu wajjin isii firraa biyyaa qotteeti. Wayyaa rabbi abbaa maaluma godhe filannoon deemni? Haa na dhiisi mee ammaan tana mataa dhukkubu jiraate firraa isii ciisa amma. Hayyee deem rafi gaaboo saayibii maal godhe silaa? Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kubaas hin ta'e ta'e. Mee deem rafi mee booda haasoo hin nama. Ana badee ajaa'ibumatu narra amriin na qabatte. Eenyu boo? Abbaa Liina. Oo seenaa mee? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam tullaa Akkam barakaatu seen. Nagaa. Nagee wallahi fayya. Fayyummaa. Alhamdulillah. Yaa Abbaa Liina. Ni jirta. Numaan jira. Nagee wallahi. Maal taatan har'a? Maaliin beeksisa boo asiin coon waan taane natti oofanii mi boo? Haa. Hay manguddoo dur neessa yaanii saasumaa baasan abbaastee Mucaa maa qalbii. alaa dhufee naan jette sa amala kiyyan beektu ati. Amala keenumaan beeka. Hay alaa dhufee naan jetteetiin barasi mucaa kana jee maallaqaan takkaan baasne naa maallaqa jaalatu osoo beektu fuudhee soodaa ergee mucaa munu Afrikuma tanaa hin dhufe hin jiru Naayiroobii Keeniyaa tana. Ilmoo maa qalbii firraa cabsita duba Abbaa Liina. Akkam jechuu kee Booyaa deemtii ba. hay aadaa Mana taasise asirraatti dubbata jeeniitiin ka. aanaa hoo hay na hiraarsite nan ga'u. Si hiraarsitelleedha. Amma soodaallee deebisinaan jee jette. Namni kun beektaa ati waan fedhallee ta'u maallaqallee yoo fedhanillee beektaa namni walii obsu qaba. Ammallee waan siin galiin takkaa jira beektaa Abbaa Liina. Moo kaarta addan beeyne isiin. Kaartaa ni beekta. Amma naa fi ati nama lafa bubbuleemi. Amma beektaa haallinis akka durii garagalee jiraati. Namni kun beektaa zamanni amma ijoolleen. Nurraa ilii qabdi beekta. Abbaaliina akkasitti hubadhu yaada ilmoo teeti. Waan si himuu qaba. Ati immoo hiijiitu mana dhagaye. Ayyee. Tiyyaa si himaa beekte. Ayyee. Kana maatii himi waan namni jeem tiyyumaa si. Ayyee. Ani gaafaan kana yeroo garte namaan an jaaladhu na dhorkaniiti namaan an silaa kadhuka. Inni sanumaan qabu ja'aniitiin akkasitti isa sana dhorkanii gurbaan kun biyya alaatii dhufee gurbaa kana heerumuu qabdaa maallaqa qaba. Warri keenya maallaqa kana kadhani. Hin ta'uu ilmooyyee isaati jedhanii na dhorkanii akkasi ka biyya alaa biyya alaatii dhufe jedhanii dureessaa wayii qaba jedhanitti na kennani. Ana ammoo dureessa jedhanitti na kennani amala isaatis waan beeku waliis hin taane akkasumatti torbaanuma tokko waliin ture. Akkasi hireen maallaqa hireen akka hiriyaaf hin taatu beekta akka hireef malee. Akkasii abbaaliin kunoo san keessaan dabreen siin jedha. Yaa abbaaliinaa kunoo anilleen akkasiin ta'e ilmoo tana ibiddarra firraan buusii yaa abbaaliinaa. Anumaan micoo ofitti aarsee firraa ari'e. Xiyya sana guyyaa dadha garaa kana hundaan nama daamee dhiisee. Yaa dhiisimee akkas taatanitti hin boo'iniiti. Anumaatu intala tiyya jaalla isaanii jidduu seenee hiree isaanii laaqe. Mee qoy mee haa dhuftuuti isii tanaas araarfadheetiin gaamicaa isaa dawwaltu. Waan meenyaaf hin jenne beektee duraan isaanii miskiinummaa tanaan dheessaayin kana jee rabbiin namaa dabarsa. Warri akka kiyyaatis gandee nima jiraati. Isaaniif illee barnoota taati. Mee anillee barnoota naa taate haa dhuftu mee micoo tana araarseetiin dubbisa. Dubbisee. Abba. Kootu mee intalatti kootu mee maallaqni keetumaa kootu mee gattaa jirti. Maali? Yaa boosillee aarseeti mee kootu gaa wallaalumaan nu godhe beektaa duraanis. Kanaafuu waan takka yaaddawiniiti mee mucaallee amma nagee harkadheetiin hin dubbisa. Mee telefoona keetiin dawwaliif. Hayyaa. Dawwaliif ittiin hin dubbisna. Abbaaliina. Hin teessu. Akkasii ani deema. Maali Jaasan irraa jarjarte? hin qaama dhiqa. Hayyee ani Ani deemna. iskuulaa jira. Hayyee Hin deema wala. nageetti. Hayyee rabbi haa tolchu. Yaa abbaa. Dawwali meetti. An dubbisullee ni sodaadha yaa abbaa. Omaanaa sirraa dubbisaati ati itti dawwaliitumaas kan. Hayya hoo yaamu jirti. Yaamu jirti. Silkii mucaa kana iyyuu jirti isa. Awwa saahibii silkii danda'e iyyuu jirti. Inni rafee yaa mucaan kun aaraan. Awwa Jawaar. Jawaar. Silkiin dawwalamu jirti yoo. Silkiin dawwalamu jirti bara. Dubbisi mee maal laalee eenyu? Liinaadha boo hoo dubbisu liinaadha. Liinaadha. Isaanii mataa dhukkubsee dhufee miti mana faasiraas dubbisi mee Dubbisi mee khayru toon olti abbadeessa khiyya. Awwaadhaa dhiise kaasaa maal ta'a yeroo. Silkiin irra cufamte yoo. Yaa waan kaasuun saa mee numa yaamti mee laalime. Itti deebisume. Deebiste gaammaa sinoo namarratti hin cufu hoo. Qabi gaamee khayrii toon oltu dubbisi mee. Hello. Hello, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam ilma kiyyaan abbaa liinaati. Nagaya alhamdulillah. Yaa boroof Usmaan Arseetiin hin jarjare beektee naa haara qabu. Sa'atis na dhufteeti gaa manguddoos fidatteen dhufne iddoon akkaanaan siin jee irraanfadheetumaan siin lole. Homaan qaba abba. Mucoo sumaafin kannaati karaas guuttadhuuti manguddoo si hammadhu. Manguddoo fidadhu jette? Ee homaan yaatii yaalma kiyya siifiin kannaa. Ee manguddoos fidadhuuti koottu. Hayyee abshir baaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayyee waalaikum salaam. Wanni turkitatti jechuudha bakka. الحمد لله الحمد لله مسكان أنت. Maal? Eh? Abbii. Abaabiiti abbii jechaa maa oolta? Wayi. Maaluma tana dhibbana yaamaa oolta abbii jette. Yeroo ofiin. Deemaa. Heeruma heeruma. Imaanaa. Ibaadaa. Inuma. Boo gama. Ni baata bobbaa dura. Ni baata bobbaa tu si jee. Haadha bayi Ana rabbiin na baase isa. Isa rabbiin na baase wallaahi. Ayya na kabalaami. Biraa wayii Ameerikaan dhufee. Ni kabaltaa jee. Ameerikaan dhufnee. Naayiroobii itti fidanii jira. Bishaan naaf fuudhee maali? Shilingiin na kafalaa shilingiidhaan. Eega. Abbaa harka Shilingi jala. keenya san kabalaa dhiis. Yaa abbaa harka calla. Abbaa harka jala. Morma calla. Abbiyyee. Abbiyyee. Manaa waan qofaatu jira. Hamdii taphacha. Hai silaatii qofa. Kiyya sana guyyaa dadha garaa kana hundaan na badaamee dhiisee hafe. Abbaa. Hayyee abshira. Mucaalleen nama gaariidha. Warra eessaati? Ana ajjaa jette. Uleen jamaa tana diyaaspoora nama. Raayii qabna. Aruusichaan. Abbaa si raayii qabna. Abbaa. Yaa waa fi. Yaa moo eebbee.